Isiyaa dhaqqee abbayyee adamsee si fideera kunoo nyaatati jaallattu nyaadhuuna eebbisi gaafa Yaaqoob jedhu dhokkee abbaan sagaleen kee yoo fakkaata Yaaqoob fakkaata sagaleen kee Yaaqoob fakkaata fooliin kee eessa fakkaata wayyaan kee eessa fakkaata rifeensi kee eessa fakkaata sagaleen kee garuu Yaaqoob fakkaata walii wallaalee abbaan namni bifa lamaatti dhaqee sagalee isaa fi fooliin isaa tokko miti sagalee isaa fi jireenyi isaa tokko miti namichi Waaqayyo sagaleen keessa jireenyi keessa akka tokko ta'u barbaada. Ameen. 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 Waaqayyo guyyoomsamaa. Afa collee Waaqayyoon guyyoomsuu hin danda'u. Baay'ee oraatee taane baay'ee oraasoo Waaqayyoon guyyoomsuu hin danda'u. Waaqayyo Waaqa garaa dhaabee isaa jechuun waami jireenyi keessa Yesuus gooftaan haa jedhu. Ameen. Ameen jedhaa. Ameen. Jireenyi dubbata. Jireenyi keessa ni dubbata. Jireenyi keessa sagalee qaba. Iyya keessa caalaa jireenyi keessa sagalee qaba. Jireenya keessattuu nama booci'a. Galanni isaa haa ta'u. Ameen. Kanaaf abbaan isaa guyyoomsamee Yaaqoobiin eebbisee dura ta'eeti. Warri kaasii itti Yaaqoob eebba guuree sokkee inni jooraan tokko dhufe bosona keessa joora. Eebba barbaacha bosona kee joora. Inni eebbisu mana jira. Inni eebbisu siree irra jira. Inni eebbisu siree kee jala jira. Ameen. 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 Inni eebbisu siree kee jala jira. Ameen. Jilbeenfattee eebba irraa fudhatta. Ameen. Namoonni eebba kee baay'ee barbaadu eebbi siree jala jira. Ameen. Inni eebbisu Waaqayyo siree kee jalatti si eebbisu. Ameen. Galanni isaa haa ta'u. Ameen. Kanaaf Esaw gaafa dhufu nyaata hojjetee gaafa fidu anoo siree eebbisee bakka eebbi dhufe. Angafummaa sirraa fudhatame eebbi sirraa fudhatame sichi eebbi kan biraan jiru ati bakka garbataate hojjetaa obboleessa kee taatee taa'ee dhabban eebbi dhumeeraane otuu jooruu eebba of dabarse otuu joortuu eebba of hin dabarsin isa Waaqayyo siikaa of hin dabarsin itti daa'ima qabaati eebba Waaqayyo siikaa of hin dabarsin jedhaani eebba Waaqayyo siikaa of hin dabarsin obbira dabarsu namoonni baay'ee. Ameen. Hallelujah. Amen. Isa booda dhagaa dubbina ni barbaadu isa kana dhagaa. Etta kana ta'ee booddee eebbifamuu eebba Yaaqoob mirkaneeffate. Abaaramuu isaa eebba mirkaneeffate. Eebba Muusaa edda mirkaneeffate. Angafummaa fudhatamuu isaa edda mirkaneeffate. Eeboo fudhatee ka'eedha. Obboleessa isaa maal gochuuf? Ajjeesuuf. Yaaqoobiin ari'achuudhaaf eeboo fudhatee gaafa inni ka'u Yaaqoob obboleessa baqatee Qobaasa baree qashee, qobaasa du'a baqatee qashee, yoo du'a baqatee qashee leeyyuu Waaqni Abrahaam isa bira jira. Waaqni Abrahaam isa wajjin jira. Yoo inni qofaa ta'e yoo Waaqayyo isa wajjin jira ta'e jedhama. Yoo qofaa taate yoo Waaqayyo isa wajjin jira. Uumama 25 lakkoofsa 15 wanta afur dubbata isatti xiyyeeffadha. Seera 25 lakkoofsi 15 qofaasaa waan afur dubbata. Nama eeboo baqatee bahe, nama lafa onaa kee ciisu, nama dukkana kee jiru, nama aduun itti dhiite, nama bosona keetti aduun itti dhiite, nama guyyaan itti dukkanaa'e, nama dhagaa boraaffatee ciisaa jiru, Waaqayyo samii banee Yaaqoob jedhee waan harka qixxe, harka kee ol kanaa'e, lafa sitti dhi'e, lafa waan gootu wallaaltetti, ganama kana Waaqayyo samii banee maqaa kee haa waamu. Samii banee Waaqayyo maqaa kee haa waamu. Iddoo namni siiqa qabnetti sii dhufa Waaqayyo. Iddoo sirri siiqa qabne siiqa.
du'aatti galeera. Du'a baqataa jira. Obboleessi boona ajjeesa jedhee manaa bahe. Abdii tokko hin qabu. Nama waammatu hin qabu. Bineensaas ilaallaan bineensa yuusuun jira. Eebba gurguddaa afur, kakuu gurguddaa afurtu dubbate Waaqayyo. Isa jalqabaa ta'e Yaaqoob ani si wajjin jira. Ameen. Nama firan qabneeti ani si wajjin jira jechuun Waaqayyo sarbaati. Ameen. Namni guddaan tokko magaalaa kiyaa sooressi tokko bilbilee ayisoo si duukaan jiratu siin jedheeyyu eeyyaa baduunaa jira jettee abdatta. Amma garuu nama miti kan jechaa jiru Yaaqoob jedhee Waaqayyo ani si duukaan jira. Ameen. Qofaa koo jira seete ani si duukaan jira jedhe Waaqayyo. Namni dukkanaa ejjette ani si duukaan jira jedhe Waaqayyo. Siyachi naannamu jette si duukaan jira jedhe Waaqayyo. Dukkanaa irra jette ani si duukaan jira. Namni Waaqa tolkaasi ati na duukaan jira jedhe Waaqayyo. Ati na duukaan jira. Ani barre malee na duukaan jira jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Situun beeku malee na kaa Waaqayyo si duukaan jira. Gaafa gadi buute si duukaan jira Waaqayyo. Gaafa mana wallaala si duukaan jira Waaqayyo. Gaafa nama waammatu dhabdeessa si duukaan jira Waaqayyo. Yaaqoob ani si duukaan jira. Ani si duukaan jira jechuun salphaa miti. Nama bineensi gidduu ciisa jiru. Nama nuti hojii dubbatu hundaati tokko Waaqayyo waaqarraa si duukaan jira jechuun salphaa miti. Waaqayyo si duukaan jira taanaan durii sirratti hojjetu jechuudha. Waaqayyo si duukaan jira taanaan eeboon namaa si danda'u jechuudha. Waaqayyo si duukaan jira taanaan mana kee wabiidha jechuudha. Mee jabeessi Waaqayyo wabii kooti jedha. Waaqayyo wabii kooti. Ameen jedhama. Waaqayyo wabii keeti. Waaqayyo wabii siita. Firruun dhuftuu sichi gatii qabu jedhee yoo gadi si gate Waaqayyo wabii siita. Ani si duukaan jira jedhee Waaqayyo. Taata maal sodaattare yoo dukkanaa Waaqayyo sira. Yoo kiyyoo Waaqayyo sira. Yoo fala wallaale yoo Waaqayyo sira. Yoo galatee wallaale yoo Waaqayyo sira. Si duukaan jira jennaa Waaqayyo gahaadha. Hangate gaafa Waaqayyo kaaseta keeti. Waaqayyo burqaa keeti. Wabii dhala keeti. Wabii hojii keeti. Si duukaa jiran isiin jedhe Waaqayyo wabii keeti. Si duukaan jira. Haleluuyaa. Sichi hangatiin qabu jettee si duukaan jira. Hangati bu'ee nama keessaa bareera jettee si duukaan jira. Abeet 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 waa'ee kunuunuu jira jettee asi duukaan jira. Abeet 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 waaqa guddaa kan akka jechaa jira si duukaan jira. Amma waa'ee Yaaqoobii dubbataa jirti waa'ee kee maasaa jira. Si duukaan jira jedhee Waaqayyo. Si beela harka keessan gaafadhaa harka raasaati Waaqayyo na duukaa jira jedha. Gidduun qabaatiin namoota baay'ee deebii argata Waaqayyo na duukaa jira jedha. Waaqayyo na dhiifne jedha dabalataati. Haleluuyaa. Ganama kana si duukaan jira siin jedha. Si duukaan jira siin jedha Waaqa. Hin darba haalli kun, hin darba dukkanni kun, hin darba jireenya ammaa Waaqayyo si duukaan jira jedhee. Gaafa deebi'e haadha manoota, hojjettoota, ijoollee guurratee deebi'e. Ameen jedhaa maali? Gaafas ari'amaa eebootiin ari'ee biyyaa baase keessa gaafa ni dhufetti deemee simata obboleessa ta'e. Ameen haleluuyaa. Waaqayyo haalota geeddara ameen jedhas. Waaqayyo haala kee kan hin geeddara si keessaa jiru. Eedu godhatani Waaqayyo haala kan hin geeddaru jedhas. Waaqayyo haala kan hin geeddaru. Amanteetta? Hin geeddara Waaqayyo. Hin geeddara Waaqayyo. Ariyataa keessi simata harka bal'ise. Biyya si ariyataa harka bal'ise si simata si keessaa jiru. Yaaqoobi ulfinaadha lama salphatti kanatti si deebisa jedhe Waaqayyo. Ameen jedhaa maali? Na firfaa keera isan sitti dubbadhe
Sibarraa wadda malee. Sinniisu. Maaloo jala isa situ dubbadhe. Singatu. Jabaadha isa situ dubbadhe jedhadhaan. Sibarraa wadda malee. Singatu. Harka wal qaba wajjin waaqayyo jedhaani. Isa situ dubbataa jiru jedhaani. Sibarraa wadda malee jedhaani. Singatu jedhaa fudhise. Harka deema wal qaba waaqayyo jedhaa. Isa natti dubbate jedhaa. Naawraa wadda malee. Hangatu jedhaa fudhise. Hallelujah. Naman nama gata malee waaqayyo naman gatu hafe. Sasitti dubbate siirraa wadda malee waaqayyo siingatu nakka namaa miti. Ameen. Faarfannaan tokko jedhamte isa sitti dubbate sifarraa wadda malee siingatu Yesaba akayate baruko bajita wantatu baruko bajita wantatu jagotatu akale kana kakela isasite rupade sinarawa damale singatu sinarawa damale singatu Yesaba akayate baruko bajita wantatu baruko bajita wantatu jagotatu nama dikkat bakal teman kita sama tu kalau akan tikem kelu kalau akan tujuh tikem padu kalau akan ye galer jadi bukti satu anak kalau akan ye jadi galer ya bos lau boleh sambil kudat kalau akan tuan jatuh bagai kasangan te bagaimana akan ye galte bagai ucapan akan ye galte Yesus itu hati Yesus itu jatuh lagi Amin, haleluya. Baru sana tu siapa ada jerawan ni? Harga sana tu siapa ada jerawan ni? Ini si palma, ini si umpata. Baru sahabat kita. Harga wakar itu berseta. Amin, haleluya. Biasa ani baru sahabat jera. Mantau jera. Nanti ko mantau jera. Ani baru sahabat jera. Sasitulun berde, sifarraa wadda malee, singatu siin jedha jedhaani. Dabala waaqayyo singatu siin jedha jedhaani. Namoonni sadii as keessaa keessumaa waaqayyo na gateera, waaqayyo na dhiiseera. Nama duwwaa miti waaqayyoon gumachaa jirtu, waaqayyoon na gateera, waaqayyo yoo na dhiiseera. Meerre kamuun ganama meerre inni waaqayyo ganama natti dubbate namoonni jedhan namoonni sadii as kee jiru meerre inni waaqayyo jedhe waaqayyo na gateera waaqayyo na dhiiseera anam diikuta dheera namoonni jedhan namoota sadii orra baas waaqayyo ergaa kana sii fide ani singatu jedhe waaqayyo namoota kanatti minaan jedhe waaqayyo ani singatu Ani singatu, ani singisu, ani simbusu, ani sinirrafa di sini. Amin. Amin. Haleluya. Amin. Yesus berkata. Amin. Itti kamu kana arpan kabate Yaaqoob hin qajeele ka'e. Si wajjinan jira tokko lafa dhattutti sineega lama sadaffaanoo biyya kanatti siin deebisa afraffaanoo sasitti dubbadhe siifarraa wadda malee siin galu waan meeqa qabate waan hafu abdii gurguddaa kana arfan fudhatee qajeele Amin jedhama. Harki yoo duwwaa ta'e abdiin jira taanaan ni guuta. Qeeyyoo qullaa ta'e kakuu jira taanaan ni guuta. Waaqayyo dubbannaan hin shakkin. Waaqayyo dubbannaan hin mamina. Inni Waaqayyo jedhee hin bula malee hin dhumata.
dhiisi jedhe namichi intala lama qaba tokko hin bareeddi tokko ijji ishee lasiidha. Jallasii jechuun ija isheetu xinnoo karaa itisse bushaayee jechuun hoolaaf re'ee wal keessa jechuudha. Re'ee wajjin fiigaa oola intalaaf jedhe. Isa booddee akka aadaa biyya sanaa biyyi keenya tokko miti natti fakkaata halkan itti heerumsiise abbaa. Isheen ni jaallate dhiisee ishee hangafaa isheen hin barbaanne fuudhee halkan manatti gashe. Yaaqoob barii ka'ee gaafa ilaalu ishee ni barbaadamti. Maali waggaa torba guutuu kan ishee kan inni nama eegu isheedhaan miti. Hambiraa fuudheetti gadi abbaa. Maaliif kana nagoota naan natti akkas miti biyya keenya utuu hangamni jirtu eeguun laafaan halkan isa goyyomse. Yaaqoob abbaa goyyomse moo goyyomsin? Abbaa goyyomse ichisaa jaama jedhee abbaa goyyomse. Abbaan hin argu jedhee goyyomse. Abbaa goyyomse. Obboleessa isaa sossobee hangafummaa irraa fudhatee goyyomse. Amma immoo dabareedha. Isa facaase maal godha? Dirqama. Waaqayyo qajeelaadha. Amiin jedhaa. Kanaaf Yaaqoob amma gamaan cidii keetti hangafummaa barbaada, eebba barbaada, namichi eebba barbaada, eebba barbaada, eebba wajjin walitti baata. Waaqayyo eebba keetii wajjin walitti si baasa. Yeroodhaaf karaa yoo turte iyyuu Waaqayyo eebba kee wajjin walitti si baasa. Ameen, haleluuyaa. Namichi eebba barbaada, garuu immoo booda ta'e, garuu immoo hin danqame, rarra'ee dhalate itti rarra'e. Gaaf tokko hangafi isaa kun otoo inni adamoodhaa dhufu beela'ee otoo dhufu hururiin dha'ee jedha beela guddaadhaan gaafa ni dhufu inni kun immoo mana taa'eetu ittoo hojjeta waan urgaa hojjeta waan mi'aa hojjeta taa'e inni sun dhufu yakkee maaloo ani ju'uufi nyaata kana naa kenneeni yoos immoo hangafummaa naa kenni taaree jedhani immoo hangafummaan salphaa miti. Hangafummaan dibata Waaqayyooti. Hangafummaan ayyaana Waaqayyooti. Yoo maaliyyuu taate yoo gadi buute yoo ol baate hangafummaa kee hin gatin. Ameen jedhaata. Hangafummaa kee hin gatu jedhaa. Haleluuyaa. Eessawu jedha hangafummaa isaa tuffate jedha. Hin tuffate ayyaanni birriin hin argamu. Ayyaanni firaan hin argamu. Ayyaana Waaqayyoon namaa laata. Ameen jedhaa maaloo. Karaa nama keessa deemaa jirtu karaadha itti iddoo tafan miti hangafummaa kee garuu hin gatin. Ameen jettu. Waan nama keessa deemaa jirtan karaa namarra deemaa jirtan iddoo tafan miti iddoo keessa darbanii adeemanidha. Hangafummaa kee garuu hin gatin. Dibata kee garuu hin gatin. Waaqayyo si ilaalaa jira. Waaqayyo iji isaa sirra jira. Inni ganamaan iji isaa si qabee si biraa ilafu Waaqayyo. Gatiin hangafummaa kee. Hangafummaa isaa tuffata namichi kun. Hangafummaa isaa tuffate jennaan akkene iddoo kanaan fudhadhuutii naa kenni rakkoon qabu hoo hangafummaa koo fudhadhe. Isa booddee hangafummaa goyyomsee fudhateetu isa dhumaa chaappaa barbaada abbaan immoo eebbisuu qaba waan ta'eef. Hangafummaa fudhatee abbaan immoo itti chaappessee eebbisuu qaba. Eebba abbaa argachuu waan qabuuf gaaf tokko abbaan itti bineensa bakkee adamsiitii nyaata mi'aanaa fidee nyaata dham jedhu Waaqayyo sirraa nyaata dham jedhu barbaada. Nyaata dham jedhu jechuun jireenya bareedaadha. Ameen. Itti maa nama sabu nyaati dham jedhu jedhaani jireenya bareedaadha.